biyya keenyatti xiyyeeffannoo damee qonnaaf kennameen oomishaaleen garagaraa bifa ammayyaan misoomaa jiru. Kanaanis waggoottan afran darban keessatti bu'aawwan qabatamaan mul'achaa jiraachuu isaaniiti ragaaleen kan mul'isan. Kanumaan wal qabatee qaamoleen seera baastootaa federaalaaf naannolee guyyaa har'aa misooma ruuzii godina Jimmaa aanaa Shabee Sombootti geggeeffamaa jiru daawwataniiru. Hojiileen tarsimoo mootummaa bahan akkamittiin lafa qabatanii hojjechaa jiru kajuu sana qabatamaan uummata keessa immoo maaltu jira kajuu sana ijaanis arganii hojiin naannoo keenya keessatti hojjetamaa jiru immoo naannolee biraa keessatti akka babal'atu uummanni keenya wabii midhaan nyaataas akka mirkaneeffatu cinaa dhaabbachuudhaaf wantoota asitti ilaalan akka muuxannootitti waan ilaalan kana fudhatanii gaafa garas deebi'anii naannoo isaaniitti yoo babal'atu naannoon hunduu walqixa hojii misoomaa keessatti yoo gale jijjiirama barbaannu sana fiduu waan dandeenyuuf karaa guutuu ta'een hundu isaanii asitti hin argamanii muuxannoo kana fudhachuudhaaf asitti argamu jechuudha. Barootan darban keessatti nyaataan of danda'uuf akkasumas kan irraa hafe gabaa biyya alaaf dhiyeessuuf karoora qabameen biyya keenyatti lafti bal'aan qamadiin misoomaa ture. Kana keessattis gumaachi naannoo Oromiyaa olaanaa akka ta'e kan eran Aadde Saadaan bara kanas muuxannoon kun cimee itti fufuu isaa dubbataniiru. Barana akkuma waliin beeknu biyya alaarraa oomishni qamadii tokko kan galeen jiru. Oomisha kana kan kabar godhe naannoo Oromiyaa keessatti hojiilee misoomaa keessaa fuqa misooma qamadiitiin hojjetaman waan ta'eef isa baranaas sadarkaan isaa ol fuudhamee hojii bal'aan hojjetamaa jira. Akkasuma immoo oomisha hin baratamne kan ruuziidhaas naannoo keenya keessatti hojjetamaa jira. Ergamoota afran mana marii keessaa inni tokko hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran fedhii uummataan wal simachuu isaanii madaaluudha. Kanumaan wal qabatee afayaa'iin mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasa Caafoon damee qonnaatiin naannolee garagaraatti hojiileen hojjetamaa jiran agarsiiftuu imala badhaadhinaa akka ta'e dubbataniiru. Andeenyaa bamigibi sabin raasachin machaal indaminichil maasayyaan. Ihee lebilsiginaa guzaachin manneshaan. Tokkoffaa yoo jenne nyaataan of danda'uu akka dandeenyu mul'isa. Imala gara badhaadhinaatti godhaa jirruuf kun ka'umsa. Lafa bal'aa qabna, bishaanis qabna. Kana malees humni hojjetus ni jira. Kana walitti qindeessinee yoo hojjennee fi waan qabnu sirnaan yoo itti fayyadamne hiyyummaa seenaa gochuu dandeenya. Kana malees karoora nyaataan of danda'uuf qabannee ni milkeessina. Mirtaammaannatin bamaasaaddag basabil raasachin machaal bamigib sabin raasachin machaal innichilaallan na. Biyyi keenya qonnaaf haala mijaahaa akka qabdu kan eran obbo Taaggasan cimanii hojjennaan hiyyummaa seenaa gochuun ni danda'ama jechuun godina Jimmaatti hojii fakkeenyummaa hojjetameef galateeffataniiru. Babuzu malku yaa'uchi tatsinoo tagaalaa cinnataachin ka'us chigiraachin minnasaa. Dhiibbaa biyya alaatiif kan nu saaxilee rakkoo keessa keenyaati. Ka'umsi rakkoo keessoo keenyaa immoo hiyyummaadha. Hiyyummaa balleessuuf qonna irratti xiyyeeffannee hojjechuudhaa qabna. Sana booda gara dameewwan biraatti deemuu dandeenya. Amma garuu qonni bu'uura waan ta'eef isarratti xiyyeeffachuudhaa qabna. Kun hojii cimee itti fufuudhaa qabudha. Namoota kana hojjetanis ni galateeffanna. Dhaabbatachaa siraa siruu sirahoona taxanaakiru maqaxxala allabbata. Bezila aswaatu yaa rukutu nakaalaa tullu inda hizbi tokkoyachi mikir beetif nama saggimachuu ni fayyada. Godina Jimmaatti lafti heektaarri 130 ruuzii misoomaa kan jiru yoo ta'u oomishni kumtaalli miiliyoona tokko ni argama jedhameetu yaadama.